Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleessa kiyya obboleettii tiyya mee yeroo takka dhaaphuuti hadiisa kana gurra if buusi hadiisa kana mee qalbii teetiin yeroo takka narraa fudhadhu hadiisni kun hadiisa rasuulaati sallallahu alayhi wasallam عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي أكن جئ أبا هريرة Rabbi isarraa haa jaalatu. Ergamaan Rabbi akkana jedhe sallallahu alayhi wasallam. Inna rajula la yatakallamu bilkalima laa yaraa bihaa ba'asan yahwii bihaa sabciina khariifan finnaar. رواه الترمذي في سننه والبخاري في صحيحه والمسلم في صحيحه ومالك في الجامع وابن ماجاه في سننه في كتاب الفتن Mee hiikkaa isaa waliin haa dhageenyu. Hadiisni kuni hadiisa Abaa Hureyraa irraa odeeyfamee kan Abaa Hureyraan Rasuula irraa odeeysee nuun gahedha. Hadiisa sahiha. Inna rajula la yatakallamu bilkalima. Namni takka dubbii takka ni dubbata. Namni takka dubbii takka dubbata. Laa yaraa bihaa ba'asan rakkoo qabdi je'ee hin yaadu. Jechi kun rakkoo qabdi je'ee hin yaadu. Maaliif? Aqlii isaatiin madaale inni yoom kitaabaan madaalere aqlii isaatiin madaale jecha san. Akkuma jee namayyuu ja'amii je'ee jecha isaa akka je'e laa yaraa bihaa ba'asan kan rakkoo takkallee itti hin qasanne kan rakkoo qabdi je'ee hin yaanne yahwii bihaa isiidhaan ni darbama isiidhaan kuta sabciina khariifan amna amata 70 fageenya qixxee amata 70 takka isiidhaan fagaata finnaar ibidda keessa fageenya qixxee amata 70 takka ibidda keessa sababaa jecha takkittii saniitiin ibidda keessa gab deemaa ibidda keessa fagaataa jedhe. Asirra dhaabbannee haa if laallu obboleessa kiyya obboleettii tiyya jechi ati arra jettu kan ati arra tiktook irraa jettu kan arra feesbuuk irraa jettu sooshaal miidiyaa adda addaarraa lafarra kan ati jettu eessa si geessu jira jechi takka gaafa ibidda keessa hangan takka nama oofe Hayyeegaa obboleessa kiyya obboleettii tiyya galmeen kaaliqaa nu waraabaa jirti nu qabaa jirti jechi tokko eega ibidda akkas nama naqee jechi dilli nuti arra rabbi dagannee aadaa dagannee amantaa dagannee dhiiraa dhalaadhaan baanee waan feene haasooynu kunoo Piraankiidha jennee waan feene daleeynu kunoo. Diraamaadha jennee kijiba feene asuma tumnee oomishnee kijiba meeqa asuma tuullu kunoo. Waan feete daleeydee guyyaa qiyaamaadhaa rabbiin dhayxee piraankii jettaanii. Eessa jira kun? Rabbiinis dhayxee piraankii jettaanius leenca kiyya goota keenya leenca keenya kommentiin arra siin ja'an tun guyyaa qiyaamaatii soggaa ati akkas jetteen ichirraa dirree qiyaamaa irratti kun warra diraamaadha je'ee kijiba fedhe dalagu warra nama kofalchiisuuf je'ee waan fedhe dalagu warra nama gammachiisuuf jecha rabbi aarsu warra piraankiidha je'ee wama fedhe dalagu nama kofalchiisuu fi wama dhimma fiitiif ittiin beekamuuf waan fedhe dalagu jechuudha. Hadiisni kun warra beekamtii barbaadaaf waan fedhe oofu hadiisni amma dabarsine sun gorsa bareedaadha ta'a. Hadiisa lammaffaa kana waliin halaallu. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ويل للذي يحدث بالحديث ليضحك به القوم ليضحك به القوم فيكذب ويل له ويل له أخرجه الترمذي في سنن ويل للذي يحدث هلاقات تجرى إبدات تجرى Boolla ibiddaatu jira. Lillazii yuhaddisu nama haasahuuf. Bilhadiis haasawa takka nama haasahuuf. Liyudhika bihil qawm akka namoonni isaaf koflaniif akka namoonni haasawa isaa sanii koflaniif jecha nama haasahu haasawa san keessa fayakdhib ka kijibu waylun lahu waylun lahu halaakaatu isaaf jira halaakaatu isaaf jira halaakni kun waylun laga ibiddaati azaaba Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, mee irra deebi'i, if deebi'i waan itti jirtu kana laali, if gamaaggami. Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasibuu. Osoo Rabbiin keessan qormaataaf isin hin dhiheessine, ifumaan qormaata ifii baasaa, if gamaaggamaadha jedha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nama kofalchiisuuf jettee diraamaa kijibaa diraama jettee hin dalagin, piraankiidha jettee zulmii namarratti hin dalagin.